ደሞር ድፍትት ዩቲዩብ ቻናል ይየ ነገን ሲፋት ኦከም ጆርቱ ነጋ ከሰኒ አምባይ ነጋ ከየ ጋለታ ዋቃተው ጣነቻ ተኮቱ ጣነቻ ተኮቱ ፎን በልሳ ደማማክሰ ኦሮሞቹ ጣነቻ ተኮቱ ፎን በልሳ ካንጀደን ካና አንፋለሱን ኡፌቹ ምበልሱ ጀቹ ፍኑ ዱበርቲን ተኮ ዮካን ዱርቢ ተኮ ቪዲዮ ሺ ገዲበይ ፊ ዱበርቶተ ወረካን ዋንቲ ገድ ማታ ገድ ጫፍሱ ፍንጅሩ ጀቹ ፍኑ ፈ ያ ዋነቲ ዳጋሜ ቪዲዮ ተኮ ተኮ ላሊ ጀቹዳ ነምኒ ተኮ ቹዳ ዱርቢ ተኮ አተው ካን ኢሪ ተኮ ሱራን ሳቆላ ዮ አርገሜ ነመፋነ ዮ አርገም ቪዲዮ በዳ ወይ ወራበሜ ዮ አርገሜ ነምኒ ሁንዲ ሰበብ ይሳት ወቀሰሙን ቀው ነምኒ ሁንዲ ሰበብ ይሳት አረብሰሙን ቀው አማ ዱባይ ጆሌ ዱባይ ባንጋሊራ ዱባይ ማለታገ ጀቾተ በዳ በዳ ዱባይ ማሊ ጆሌ ዱባይ ዱባይ ማሊ በከቡት ነምኒ ተኮ ሻማረን ዱባይ ከምቲ በከቡት ሻማሪን ተኮ እቹ ኦፊሽ ሙከቱ ዮ ድርሚቲ ሙከሚቲ ዋንተ ፈድረ ዮቴስ ባንጋሊሚቲ ዋንተ ፈድረ ዮቴስ ነማ ተኮ ደሽን ቶኪቲ ዮዱቴስ ቶኪቲ ዮባለገቴስ ቶኪቲ ወንቲ ዱባይ ዱባይ ሸመረን ዱባይ ሸመረን ዱባይ ጀዴ ነማ አፈርሲስ ቶኮ ለንጅሮቹ በከም ቡቱካ ሸመረን ሲሬሲተን ቆብ ነገር ከመቃን ሳኒ ተካዳ ሜምቤክኒ ከን ኢሩ መፋን ሐሳኒ ሂምቤክኒ ለጅሩ ስርቲ ጅሮቹ ወሪ ካዮ ሳኒ ቀበን ጅሩ ወሪ አባመና ቀበን ጅሩ ወሪ ዳኢመ ቀበን ጅሩ ኢሳን አከሰከሲ ወሪ ነጋ ነጋን ኦሶኬ ሰጅረኒ ቶኪቲን ቶኪቲን ቶኮ ገዲባቴ ባንጋሊ ረቴስ ሲሳተው ባንጋሊ ፋነጭ ስቴ ቪዲዮን ሽሙላቴ ሸመረን ዱባይ ጀቹን ሂምበርባቺ ሶቹ ወረን ወልቲ ቀብደኒ ጆሌ አረብሲተን ኡጋዋቃ ኦሶ ኢስተን ጋሪዳ እንዲኬ ሰማቹ ኦሶ ወረካን ገድሲሱ ባተኒ ባዬ ጋሪዳ ኦሶ ወረካን ሃሚሌ ሳኒ ገድቡሱ ባተኒ ባዬ ጋሪዳ ወንቲ ሳኒን ሃሚሌ ገድቡሱ ደኑ ወንቲ ሳኒን አርሱ ደኑ ደቹ ካናብ ነሚቲቲ መሰነ ኢሼም አከነጎቴ ከሰባ ሰኒ ኢሼም ቆፍ ቢየሳ ደውን ለህም በርባችሱ ነሞኒ ከኛ ሁንደት ፈካተ ባይዘው ዮ ዱባይ ደም ዱባይ መቶ አከነጎዳ ጀደም ዮ ሳውዲ ደ ሳውዲ ሁንዱ መቶ አከነጎዳ ዮ ዶብራ ደም ቤሩት ጃን ቤሩቱ ማ አከነጎዳ ፈካተ ነው ሞተ ከኛ ተጆ ሰኑ ቲክቶክ ቲክቶክ ሳ ኢትዮጵያ ተቀላላን ፈየደ ሙረቴቹዳ ኢትዮጵያ ተቀላላ ባዲያ ከሰትለ ዱዶ ፈየደ ሙረቲ ቲክቶክ ይረቲ ቲክቶክ ይረቲ ወንቲኩን ገዲበየቹ ሃቲ አርጊቴ አባን አርጌ ኦቦላን አርጌ ማቲ ሁንዱ አርጌ ጀቹ የሮ ከነ አርጉ ማቲኒ ኢሼካን ሳቲ ሲ አከኑ መስኤሽ ኢሼካን ሳቲ አከኑ መጥፈካት እንተሊ ሳኒ ሲ አከኑ መዋንጎ ተከኑ መዋንባለ ጎፍቱ ትፈካታችሁ እና ሸመረን ዱባይ ሸመረን ዱባይ ሸመረን ዱባይ ጀቹ ዲሳ ወር ሚዲያ ራስኡ ጋዋቃ ዱቢን አፈርሲና ሲንጀ ቪዲዮ ከናረት ኦሶ ቪዲዮ እንደለገሙ ባቴስ ባዬ ጋሪድ ቪዲዮ ከናረት ኦሶ ደለገሙ ባቴስ ባዬ ጋሪድ ወንዲ ተኮ ዱፌ ዮሮባ ኢሱ ዮሮዋን አከና ባይሰን ዱቢ ባኤታ ጡራውማ ባኤታ በቃ ነሞኒ መቃሳኒ በዳቹ ኒከምብራሞ ዱበሪን ቶኮ ወጋዴራ ዮጅራት ቢየ አርባ ከሰ ሩዚኛ ቴ ፎኛ ቴ ዲጃጀኛ ቴ ዋፈ ዮኛ ቴ ዱበርቲን ሚረሽ ቶአቹ ኒደንዴስ ስሪት ሚረሽ ቶአቹ ደንዴሴቹ ዮ ኢሪ ኦሮሞ ዮካ ኢሪ ኢትዮጵያ ቶኮ ጃለላፍ ጋፈቹ ባቴ ዱርቢኩ ማልሃ ጎቱሬ ባንጋሊ መብረደቁ ቀብዲ ጀደ ጀደ አብዲኒ ሞች ጀቹ አብዲነ ከከነ ጀቻ ጅረ አብዲ ሶሪ አከነ ህንጀ እንጀቹ ዱበሮተ ሜቀ ያረባቲ ባይዘውን በያረባት ፎን ማኛታም ያኒ ካም ከሰው ፎን ጉተ ይረቹ ያተ ሳኒ ከሰ ፎንም ቲካን አባ ሚቶኮል ህንጁ ሁንዱም ቱ ፎን ማኛተ ገሩ ሚረሳኒ ቱ አተቹ ድርቀመ ዋን ፎን ያተ ዲጃ ጀሩዚ ያተ ፊ ጣቄ ፈ ኢፎኒ ራዎቹ ይንቀው ኩንድርቀመ ሚቴቹ ለምኒ ከሙ ከሰቱ ዱርቢ ሞ ዱበርቶን ሚርቻኒ ዋን መሰረክ ይሱን ቀቡ እሸመ ዱረት ቢያ ከሰትስ ሐለሌ ታቴ
biyya keessattillee dhiira danuu faana jiraachuu barteetu gaafa biyya arabaa dhaqxu amallishii sun ishee rakkisa malee dhugaa dubartoonni warri nagaan warri mana haadha isaaniif abbaa isaaniiti nagaadhaan bahan tasa waa'ee kanaa hin yaadatan. Sirma waa'een kanaa tokko hin sodaatu, lammata waaqallee hin sodaatu, sadaffaa waan saalfii waan ta'eef waan akkanaatti hin galan. Garuu ilma nyaatu nyaatamu. Isheen dur biyya keessattillee dhiira waliin gahaa baate, dhiira isa godaaf isa gajjallaa faana dadhabsiisnaan amma immoo biyya arabaan dhaqa jettee baateetu suusii itti ta'ee dhiiruma ta'ee waan rarraafatee deemu faana ciisa malee durboonni keenya na'amanii nagaa dhumni isaanii jechuudha. Maqaa isaanii ni eeggatu. Baay'een isaanii hiriyaallee qabu. Abbaa manaa warra qabantu jira. Daa'ima warra qabantu jira. Baqa muraas lakkooftee nama akkanumatti hiriyaa hin qabne yookaan jaalallee hin qabne yoo barbaadde argitedha. Kaan isaanii hiriyaa isaaniitiin adda ba'anii warra madaa qaban warra dhiira jibbedha. Warri dhiira jibbe immoo hammanatti waan nuti fedhiin isaanii itti kaka'ee dhiira haala gaafaana isaan ciibsus miti. Waan akkasii miirri akkanaa inni akkanatti nama oofu miirri isaa baay'ee jabaadha. Sirriitti yoo namatti tolee waan hundumtuu namaa mijatee sammuun kee boqonnaa qabaate gara fedhii fooniitti si geessa malee ati osoo rakkattuu osoo hojii dhabdu osoo waan arge si rakkisuu fedhiin foonii kee eessaa dhufee si kakaasa eessaa sitti dhufa yoo suusiidhaa ala ta'e jechuudha. Suusii qabdi taanaan garuu isheen har'a baangalii faana kuftee viidiyoodhaan argamte yeroo dhufutti immoo suudaanii faana viidiyoodhaan argamte. Suusiidha kaa baqa. Suusiidha baqa isheedhaaf waan akkanaa gochuun dhiira faana ciisuun viidiyoo of waraabuun suuraa of kaa suusiitti ta'eetudha. Warra suusiitti ta'e kanammoo viidiyoo isaanii gadi baasuunis hin barbaachisu nama tokko waan taateefi maqaashiillee dha'uun hin barbaachisu. Nama tokko dhakaasheen nama tokko ijoollee keenya miliyoona meeqa kuma meeqa maaliif gaddisiisu maaliif hamileen isaanii tuqamu. Amma viidiyoo garaagaraa irratti dalagame koomantiin achi jala jiru ijoollee keessa isaaniitti gaddi dhagahame qofadha. Baay'ee warra gaddan qofadha. Maqaan nu nyaatte warra jedhanidha. Hamilee keenya tuqxe warra jedhanidha. Abbaa keenya haadha keenya nu shakkisiiste nama nu arrabsiiste warra jedhan qofadha. Kana jechuun itti dhagahameera ijoolleetti jechuudha. Kanaafuu viidiyoon akkanaa yoo argame irratti hin hojjetina. Tokko isaanuu gadaa baasanii miliqee haa ba'u. Yuutuubaroonni immoo irratti osoo hojjechuu baattanii warra hin dhageenye dhageessisuu baattanii warran argine immoo agarsiisuu baattanii dubbichi achuma jim jedhee hafa dhugaa hin baay'atu akkattiin jechuudha. Waan salphii akkanaa faayidaa hin qabu. Wanti viidiyoo dalagamu danuu jira waan baay'ee jira kun namatti hin tolus namas hin gammachiisu waan akkanaa yeroo dhagaan haamilee nama tuqama malee baqa nama saalfachiisa malee jechuudha. Ija guutti akkattiin ilaalle si godha malee wanti kun waan si fayyadu tokkollee hin qabu. Ijoollee keenya jechuudha yeroo dhaggeeffatan yeroo ilaalan waan isaan fayyadu tokko hin jiru. Kanaafuu ijoolleen keenya jechuun yuutuubaroonni pilis waan akkanaa yoo dhufee tuffadhaa dhiisaa irratti hin dalagina. Caajjadhaa dhiisaa. Viidiyoo tokko miti kan dalagdan wayii torban tokko irratti hojjettu dhiistanii yoo bira darbitan wanti sun hin badaa hin irraanfatamu. Innaa baangaalii faana jiraachuu dhuma qabdi maalaa guuturu yoo dhiirri Oromoo jaalalaaf gaafachuu baate jedhe mucaan. Yoo dhiirri Oromoo gaafachuu baate wantoota garaagaraa fayyadamti. Wanta gaayiroo darbillee dubbatamaa ture waan fokkisaa sana ofitti godhan sana jechuudha. Nama saalfachiisa dubbachuun isaayyuu. Dhiirri Oromoo jaalalaaf gaafachuu baate kana fayyadamti. Darbitee immoo baangaalii faana jiraatti. Kuni isheema durumaa. Rabbiin hin sodaanne yookaan waaqa hin sodaanne waaqa ishee hin jilbeenfanne yookaan salaata ishee hin salaannedha malee wasaka akkanaa kan hojjetu namni kamillee waggaa 10 meeqayyuu taa'uu danda'a otoo of hin xureessin jechuudha osoo of hin wasakeessin. Namni immoo waaqa isaa duratti amanamaa ta'e waaqa isaa sodaatu waaqa isaa galateeffatu waaqaaf gadi jedhu. Musliimonni immoo warri salaata isaanii salaatanii rabbii isaanii sodaatan dhugaan isiniin jala wasaka akkanaa hin hojjetan tasa jechuudha. Cubbuudha, haramadha, zinaadha, ofiin zinaa gochuudha.
Kanaaf isheen halaleen immoo waa feete haa gootu. Mukarrattu gadi haa dhaabbattu. Isheedhaaf jedhanii shamarran hunda maqaa dhahuun hin barbaachisu. Shamarran tokko fedhanii maqaa biyyaa dhahuunis hin barbaachisu. Na baay'ina aarsee dubbicha.